Caamsaa 18 bara 2018 godina Arsii aanaa Digaluu fi Xiyyotti sosochiin duula na filadhaa paartii badhaadhinaa hooggantoota sadarkaa garaagaraa fi miseensota deeggartoota paartichaa hirmaachisee gaggeeffameetiin jira. Waggootiin darbanitti paartiin badhaadhinaa oomishaa fi oomishtummaa qonnaan dachaan akka dabaluuf qofa osoo hin taane uummatni wabiin midhaan nyaataan of danda'uun bira darbee hiyyummaa seenaa gochuun imala badhaadhinaa maatiin akka mirkanaa'u gochuun dandeessisee jedhanii kabajamoon bulchaa godina Arsii obbo Ibrahim Kadim kabajamoo bulchaa bulchiinsaa aanaa Digaluu fi Xiyyoo obbo Muhammad Abishuu gama isaaniitiin badhaadhinni walqixxummaa jaalala obbolummaa fi paartii sirna demokraasii dhugaa lafaa qabsiisuun Itoophiyaan gara ifa qabatamaatti ceesisuuf kutannoo hojjechaa jiru waan ta'eef hawaasni sadarkaan jiru adoo qamadii filachuun badhaadhinna ceesisuun akka qabus dhaamaniitiin jiru.